Abu, bicara kamu kunjungin kan? Kamu kunjungin jisin? Kamu kunjungin jisin? Hai, bicara kamu kunjungin jisin deh sih? Raujo? Rauji. Ayo waktu Rauji. Waktu Rauji. Mal kamu kunjungin jisin tadi? Kasar mak. Warri ammoo maaliif gartee haakama geessanii jettan haakima fakkeenyaaf yoon gartee as keessaa fuudhee gabbaas arabani beeytanii isaanii miti naa gartee fayyaa qabu kanaamu arabni gartee dhalaa takka irratti ati zinaa goote jechuun gaafii takka hin qabdu rasaasa keessa baasuu jechaadha rasaasa si dha'uu jechaadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya har'allee dhufeetiin as jira. Warri gartee maaliif tumtaa ijoollee sana gartee ofii fuula biinuu dha'ee jira maaliif dhoottaa jettan dubbii tana quban qabdan fakkaata. Michoota naatu ishiin bakka dalagaa turte bakka dalagaa irraan waamee wal jaalala turre achi gaafa san jaartiin isallee mana jirtu isa moggaa fide jechuudha. Nin fuudhaa jeetin naafinni kun walitti bakka saahiba isa moggaa fide haajaa takkan qabaa amman si deebi'aa jeetin achi ka'ee xiqqoonis bakka dalagaa sanii waa fudhachuudhaaf akka maallaqaa takka laalachuu kute yeroo naamni jennee galgala sana ittiin deebine budeetiin oolee itti deebi'e yeroon akkasitti itti deebi'u edaa haadha manaa wajjin mashaakila uumanii jiranii wal lolanii bakka wal fixanii bar haay wal godhanii akkasitti innilleen gartee anilleen ergan gartee haadha mana kiyyallee dhabe haadha ilmaan kiyyallee dhabe sin dhiisuu jee michoo tanaan jechuu michoo wajjilleen bakka michoo illeen yeroo nama gaafadhuuti hedduu takka diiddee jedhanii akkasitti san booda michoo san bakka adeemsa keessa gaa namni kun waan nama qonnamaan beekanii ishilleen hayyamtee fi fuudhee jechuudha. Fuudhee ni hallee biyyarraan godhanne asumatti godhatee asumatti sheekotiin asitti hin gootee fi san booda akkasitti kaa'anitti nin dhufee yeroon dhufu mana hin jiranii nin dawwalee fi silkiin isaan dalayidu achiin ka'ee ni barbaadee hin garree amma ittiin dhiisee hawaasni gartee ollaan isaa kun natti himee jira akka wal dhabanii ishii fuudhee deemanii natti himee jiranii yeroon guyyaa sana olee galgala inoo sargiin argu sargii gistaan liivirra ta'a gistaan viidiyoo waraabetta bakka arke ijoolleen isa moggaa jirtu sokkatti sargii hootettee na yaamtee bakka tapha jiranii achiin kee waa hundaafuu meeqoo akkuma dhugaa taatee ilaalaa je'ee ka'ee yeroon gartee dhaqu sargiin itti jiranii michoo fuudhee jira michoo ni haa godhatee jira gandilleen guban qabu michoo akkasii ni haa godhatee wajjin gaammaan tana halkanuma san akkasitti bakka anilleen akkanaa ummus haadha ummu seenaa tana gartee bakka ishiin jirtu itti dhageettiin dubbisee an bakka inni kun gartee naman gartee duraan akkaan jaaladhu jeetiin michoota moggaa fide innilleen erga gartee waan sannaa guutuu dadhabee akkan an gartee itti yaada sannaa ta'uu dadhabee michoon an jaaladhu tana fuudhe an bakka inni michoo sanii wajjin
jiraachuun qabu amichoo waan hin godhun qabu isa garuu hin ajjeesaa jeetin isii wajjaase isilleen na dhaggeeffattee deebisaa ishiin na hannite lakkii mee dhiisi mucaan kun gartee abbaa ilmaaniiti anilleen akkuma keetti gartee silaa gartee faraqaa ilmaan kanaati malee jiruu isaa jibbeetiin jira akka inni silaa gartee miccoo sanii wajji jiraatu miti akka gartee inni lafa tana gubbaa hin jiraanne silaa inni as gubbaa lafa tana gubbaa jiraachuu baatee waan fedha faraqaa ilmaan kanaatiin gartee waa hunda obsee isa kanaa wajjiin jiraachuuf jira itti inni ammoo miccoo daawwata namichaa miti isiin quba qabdi waa hunda asii deemee bakka maaliin dalaga maal dalagaa takkan dhaqa maal jee guyyaa dhalaa fuudhee magaalaa kusan deemaa oola jedhan gistaan fuudhee mana namaa geessee hojii qamaa maal jettii waa hunda naa himte akkasitti bakka saniif waan gaamman tan isan dhiisuu ilmaan gartii yoo rabbiin guddisanii guddatanii ijoolleen tiiwumaan taatu otirreerta anisa bakka ajjeesitiin akkasitti ofirraa takka asiin deemaa takka ammoo hidhamuu na wayyaa man hidha galuu filadhaa jeetin isii wajjaase yeroon isii wajjaasa'u ishiin akkasiiti koyii nama tokko jira nama gartee siidii na dalgu tokko jira isaan nama saniin gartee itti yaame akka gartee isaan kun walirratti hafan godhaa sii godhaa naan jetti akkasitti yoo aara baatee naan jette hayyee yoo akkas taatanillee gartee irraa oolee bakka inni jirullee hin barbaadu bakka inni jirullee hin barbaadu sirratti dhiisee hin jenne achi hayyee jennee waliigallee achi ka'ee deeme yeroon gaamman tana bulee wanti yoo inoo isiinis edaa ijoolleen akkasumatti walirratti haftee ganama sana edaa ishiin bakka asiirri sun akka dalayduu ni beekti ganama dhayitee achirraa ijoollee walirratti haftee viidiyoo mattee gallakkistee yeroon viidiyoo argu hinoo bakka dhugaa sa'uu dadhabeetiin amanuu dadhabee gaajeetiin isii yaa bilbilee bira dhaqee yeroon bira dhaqu dubbiin dhugaa wallahi dhugaa himuudhaaf bakka guyyaa sanniin gammadee illeedha wallahi hedduu tokkan bakka gammadee anilleen irraa gammadee bakka kana gootee anilleen tana booda arabee jeetiin maal jee bakka hedduu tokko bakka gammadee san booda miccoo illee ofirraan dhiiseetu jaalattis illeen bakka ana keessaa baatee nin dhiisee achirraa ka'ee gaammaan tana erga garuu isaan gartee akkatti rakkatanii Museen illee gartee qonqolleetti kannaan jirtu san gubbaan bakka ijoolleen tulleen gartee walirratti haftee rakkoo guddoo kusiran akkasittan illee bakka waa hunda gartee erga isaan gartee akkatti walirratti turan bakka anillee dhiifama godheefi jeetan achi deemee lammaffaa yeroon itti deebi'u haati Museen akkasumatti ana isaanii hulaanu qolloftee achi deemte ijoolleedhaaf beela jirti ana taanaan mana keessan jira akkan itti gabba'u dhabe anummaanuu isaanii wajjin beela'u jira jechuudha anummaanuu isaanii wajjin beela'u jira bakka waan akkanaati warri ammoo maaliif gartee haakaman geessinee jettan haakima fakkeenyaaf yoon gartee as keessaa fuudhee gabbaas araba ni beektanii isaanii miti naa gartee fayyaa qabu kanaamu arabni gartee dhalaa takka irratti ati zinaa goote jechuun gaafii takka qabdu rasaasa keessa baasuu jechaadha rasaasa si dha'uu jechaadha rasaasa keessa baasuu jechaadha yoon akkasitti fuudhee ijoollee sana gabbaasee isaanii miti anuu lubbuu tiyyaan hin ba'u jechuudha anuu lubbuu tiyyaan hin ba'u tanan gartee isaaniif illee sodaadhee ufillee sodaadhee
bakka lubbuuti jallee gartee sodaadde wajjin rakkachuuf jira jechuudha. Wajjin rakkachuuf jira. Tana hunda garuu tana gartee dubbii rabbii fidee waan jedhan hin qabdu. Rabbii birallee gartee dhufuu dandeessi. Laakiin tana gartee tun ummu seenaatu siiriitti godhe. Ani najjeesaa innaan siiriitti si godhaa akka isaan warratti hafanii si godhaa jettee itti goote. Siiriitti goote ijoollee akkasii warratti haftee tun gartee waan siiriin dalagame. Rabbii bira dhuftee jedhanii waan gartee rabbiillee wanti jedhaniif hin qabdu jechuudha. Taatee garuu dalagaan hundi gartee tanuma rabbiiti. Rabbumaatu bakka itti katabee jechuudha. Itti katabee gaafuma gartee bakka guyyaa wanti isaa san gartee rabbi itti katabee akkatti akkana taataa jee itti katabee inni illee bakka waan kana dalaguu gartee an amaneetiin gartee isa kana mugatti miccoo tana fidadhee ni fuudhaa jee akkasitti isa mogaa fidee inni illee amaana nyaate saniitiin gartee bakka jaartiidhaan gartee akkasii itti nagootu jireenya gartee lamaan karaa irraan ajjeesinii yoo hojjetu taate waan jetti kana godhiin jeenii akkasitti itti goote amma gaa bakka amalaan dhabe bakka yoon gadiin baasaa jees akkasii arabni kun ni beektaa dhalaa takkaa wajjin gartee si akka malitti gartee dhaabbatuu yoo si arkan gartee sin dhiisanii biyya akhi takka keessarraa waan irra gangaa wallaahi nu ammallee ijoolleen ciisuma jirti hin beekne egaa. Aboo michoora qaama kun jiisin qabe. Qaama kun michoora jiisin. Qaama kun michoora jiisin. Hai michoora qaama kun jiisin dhageesse. Irraa hojii irraa Rajin, malam kamu gunjur jik tak